tus ya bon sa jirenya ko ta channan si sa jirenya ko marga tigara ko ta te malire adongo marga tigara ko ta te malire adongo makanko motoria igazu dibesa drama luwa Odda Orongela Makaan Yesus Ethiopia ti Yero Ammatti Barsiisa Sarnari Tarfaa Jaarsoo Jira Bara 1988 Hundura Baadiyyaa Ture Bara 1988 Kaasee Immoo Gara Qindeessa Sabakaa Mattu Hurrumuu Tu Walfaana Hojjeta Ture Gara Sanatti Dhufeetan Qindeessa Waajjiraa Ta'ee Yero Sana Jalqabee Obbo Liibaan Hundee Wajjiniin Wal Barreessa Hojjetaa Sinodosii Beetirra Abbaa Booraa Ture Waa Makuraa Gamtaan jedhama. Waldaa Maqtuu keessaa jechuun Walangeelo Joongeelaa hojjechaa ture. Liibaanii wajjin immoo iddoo tokkotti waaqeffannaa. Kan irratti barreeffadhu faarfannaa keedhee namni naa kenneen naayini. Ishee kana irratti barreessa jechuudha. Amma kunuu jechitee iyyuu irraa barbaadee tan argadde gaafuma waa'een kanaa ka'u. Ishee kana barbaadee argadde jechuudha. Kamattuutti ammee waldaan komadee yoo ta'e iyyuu guyyaa jimaata jimaata faarfannaa dhaabbatee guyyaa jimaata kadhata irratti faarfannaa faarfata. Yeroo sana jalqabee waggaa 26 dura jalqabee wajjin turre 26 achitti. Waggaa 26 duraan beekaa. Ergasii booda immoo faarfannaa utumni faarfatoonni amma faarfannaa sammaa akkana ta'e jiran kana gaafannee hin gadda dhaga'u. Maal faarfannaa liibaniyyuu tokko faarfannaa kootii jenna faarfannaa isa kam jenna isa bayyaa boonsaa jireenya kootii jedhu. Tokko faarfannaa kootii jedhee jechuu gaafanna ga'u baay'een gadde. Sababiinsaa kana marga lafaatu beeka. Lubbaa boorii guutummaatti faarfannaa liiban ta'uusaa beeka namni jiru hundumtu. Ana kanatti faarfannaan kun faarfannaa liiban ta'uusaan beeka. Irratti iyyuu ifatameera yaaboonsaa jireenya kootii maaliif jettee maaliif baaftee jedhamee maal kana caalaa maal hin jedhalee eenyutu na boonsaree kiristoosiin caalaa kan hin tiboon hin jiru akkamiin kana gaaffii kana na gaafattu jedhanii warri kana gaafattes naan galoona. Amma kana sitti beekamaadha maaliif boonsaa jireenya kootii maaliif jette jedhame amma gaafatu ture jechuu kooti amma kanatti namoota baay'eetu beekaan kana deengaa danda'uun gaafanii obboleessa wajjin kan hojjechaa turre eessii tokkotti gaafan bilbilu maal akka jedhame faarfannaan liiban akka jedhame maali faarfannaa kanaan inni tiyyuu kasasameera akkam akka jette jedhameera naan jedhe namoota baay'ee beeka sinodosii keessatti hojjetan namoota baay'ee akkuma silee dubbadde. Yeroo baaboo hundumaatu beeka. Waldoota hundumaatu beeka. Cuboota kanaaf kanatti akkasitti hin beekanii faarfannichi kan boliibanii jechuu kooti. Dugduubee seenaa tokko tokko qorannee waa'ee isaa gaafa dhageenyu immoo faarfataa ta'uu warree. Kanaan immoo konfiransii waldoonni yeroo gaafatan xalaa gara keenyatti fidatu. Egaa yeroo sanaa jalqabee faarfannaa isaa sagantamaa kaase immoo Yesuus yaboonsaa jireenya koo kan jedhu kanaa anisaa faarfatu dhagahee. Konfiransii irrattis namoonni baadiyyaa yeroo deemnu faarfannaa kanaa dargaggoonni baranii faarfataa turan. Kaaseettiidhaanis nama biraarraa hin dhageenye. Kaaseettii irra darbee immoo gara miimooriitti illee teekinooloojiin dabalatu ta'e gaafa dhufu miimoorii irraallee akka kan nama biraatti waan hin dhageenye qabu. Dhiyeenya kana garuu wantoonni haasa'amanu gaaffii kanatti suumera faarfannaan kun faarfannaa waggaa 26 borooti. Akkuma silaa qeesiin faallee kaasanii faarfannaan kun sirriidhaa kan jedhamu turan. Wangeelli karaa rakkinaati malee, karaa qormaataati malee, karaa dhiphinaati malee akkamitti Yesuus yaboonsaa jireenya koo jedhee faarfatee yeroo ka'u deebii kennaa turreerra. Akkas jechuun fakkeenyaan fudhee yeroo sana dubbadhe na yaadadha namni. Sidiraaqiif isaa qabdinnaa goona abidda sana keessa kan isaan dhaabbatanii mootichi illee lafaa ka'ee nama sadii buusne miti afuraffaan isaa dhufe kan jedhee rakkina keessatti gooftaan bira dhaabachuu jara sana kan agarsiisu ture inni deebisaa ture waggaa dheeraa kanaaf kan hin beeku ammarraatti kan liiban hin deeta'u isaatiin kan jedhudha yaadde ko. Faarfannaa kana kan hin barreessasuma faarfannaa sinodosiitu hin jiruuni. Manuma waardiyyaa keessa taa'etan kan hin barreesse. Bara kam jechuudha? Bara 1988 jechuudha. Yeroo jalqaba. Isa jalqaba irraa naannoodhuma fulbaanaa naannoo sanaa akka dirqaan barreesse. Ani faarfannaa akkas bareedu ta'a jedhee yaadne. Garuu gaafa faarfannichi al tokko faarfatamu uummanni qabate darbuutti ka'e faarfannaan kun. Faarfannaa isa duwwaa miti gaa. Yesuus yaboonsaa jireenya koo duwwaa miti.
kan in farfadde faayye ragaa jechuun wanta warran keessaa xuruutti yaayyaa dadheetti hin faarfadhuun isin itti himaa jira. Waa'ee faarfannaa Yesuus yaboonsaa jireenya koo jedhu kana yeroo faarfannaa kana faarfattanii yeroo jalqabaatiif barreessitanii miira akkamii keessa taataniiti faarfannaa kana barreessitanii. Lafan konferensii bahe sanatti waaqayyoon natti dubbate ture. Wayyaan qabuun ture. Dhugaa dhagaa waaqayyoon duratti faadha. Wayyaa argifadhee kan inni dhagee konferensichi. Hin kadhannaa jedhanii guyyaa guddaa galgala hin galateeffannaa jedhanii gaafa inni nu tajaajilu iddoo biraatti keessummaan tajaajilu sunis dhufee isa wajjin hin jira. Awwaayee maalitti yaadi gara wayyaattan deebi'ee isa wayyaa galchuu yaadi. Waaqayyochitti namni kuni nama waaqayyoo Saamu'eel Maammoo jedhama amma gara Adaamaa jira. Gara Adaamaa jira. Dhufeetu harkanarra kaa'ee maalii yaaddoof tanaan jedhee waaqayyo. Kana booddachii natti dubbate ayyeroo xinnoo gidduutti. An oliin si qabaa hojii xinnoo tokko siin kennaa achi siin guddisa naan jedhe waaqayyo. Kanuma qabadde dhuguma waaqayyo utuun turiini anaaf birri dhibbaa diddamni anaa guddaa waamamee waan riyyaa gale. Yesuus kun daatikattiin nama gargaaraa idaa. Bakka waaqayyo kun na gargaare ol na qabee na boonsee isa jiru kana keessa galeetanii faarfannaa kanaan barreessuutti ta'e. Yesuus yaboonsaa jiru. Isa booddee waan hundumaa na dura akka inni. Waaqayyo nagaana duraa fudhatame illee nagaana keessaa fudhatame waan hin godhu amma gara biyyaa baduu yookiin of ajjeesu amma jedhu jirasiitti amma hin gahetti waaqayyo ol na qabee nagaanaa laate. Kanaaf inni nagaatti namaaf laattu hundarra caala kan hin jedhu. Deedi butaddeen immoo safaruun hin danda'amu tilmaamamuun jedheen itti fufe. Oolmaan ati namaaf ooltu guyyaa guyyaan jedheetan itti fufee faarfanna kana. Yerooma jalqabaatiif faarfattan malee isin dura namni faarfate dhageessanii jira faarfannaa kana. Naannoo nageenyaanuma akka waan ofii kootiin barreessu. Maalan beekaan anoo faarfannaa ofii asuma noo jiraan oolu baabur keessaas hin baane. Anasumaan faarfannichas asuma naqa iddoo biraan naqan akka iddoo biraa. Kan hojjetu hojii waardiyyaa ta'e waan ta'eefi taraa eegamu waan ta'eef kan hin tocho. Gaafa konferensii dhugu waatan faqqachiiseen ayyaamsiifadheetan konferensii dhaqee tajaajila. Kanaachani. Waan inni dhagahee fakkeenyaaf lafa dhagahee faarfannaa kana dhagahee iddoo biraatii fuudhee itti dabalee faarfadhes wanta faarfadhe hin qabu. Faarfannaa kana mee yeroo jalqaba barreessitan dabtara isa kamii kan isin itti barreessitan? Nama dhibaala sana dabtara waan inni ittiin maastaashaa isa jedhamu kana ittiin bitannu gabata sana. Dabtaruma isa gabaarra taa'amnii kunan hin bitamu bitaddeen isaan irratti hin barreesse. Sarratti barreesse tan erga hin barreesse booddee immoo ajandattii kana laa naminaa kenna. Alasan naa kenne kan irratti barreeffadhu faarfannaa kee deena naa kenne naayini ishee kan irratti barreessa jechuudha. Amma kunuun ciccitee iyyuu barbaadee tan argadde gaafuma waa'een kanaa ka'u ishee kana barbaadee argadde jechuudha. Maaliif waan tokko yoo ifa bahee waanta irratti dubbatamu tokko gaariidha. Faarfannaan kuni achirraa darbeeti kan irratti kan hin barreessine. Akka inni ittiin faarfannaa kana faarfadde kanatti barreesse isin jechuu barbaadeetan. Faarfannaan kuni lakkoofsa dhiiga qabama faarfannaan keessa. Lakkoofsa shan qaba.